Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti akka jedhan, addu'aa'u huwa al-ibaadaa. Du'aa'iin matumti siituu ibaadaadha jedhan. Ibaadaan du'aa'ii achii hin hafne jechuudha. Hadiisa biraatti, laysa shay'un akrama ala Allaahi azza wa jalla min addu'aa. Wanni Rabbi bira kabajaa qabu, wanni Rabbi bira caalmaya qabu du'aa'ii irra hin jirtu, ta du'aa'ii achi hin jirtu. Ilmi namaa yoo isa kadhatte si hifata, yoo isa kadhatte si jibba, yoo isa kadhatte si tuffata, si balfa. Rabbiin ammoo yoo isa kadhachuu baatte si dallana. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti waan jedhe, man lam yas'alillaaha yaghdab alayhi. Namni yoo nama Rabbiin kadhatin Rabbiin itti dallanaa jedhe. Jabeenya du'aa'iin qabdurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa du'aa'iin eegaleeti juza 30 du'aa'iidhaan xumure. Akkamitti yoo jettan, Qur'aanni suuraa Faatihaa irraa eegala. Suuraan Faatihaadhaa eega Rabbi faarsitee Rabbi qulqulleessite boodaan, Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, faaruun ka Rabbiiti eega jette boodaan, wanni isiin achi keessa qabdu ihdina siraat al-mustaqiim, yaa Rabbi karaa diriiraa irra nu kaayi, karaa warra qaceelee irra nu kaayi, karaa warra jallatee irraa jallateen tahin irra nu kaayi jechu du'aa'iidha. Faatihaan guutuun isiidha. Suuraan Faatihaa Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiinaan du'aa'iidha. Rabbiin Qur'aana isaa du'aa'iin eegaleeti akkasuma du'aa'iin xumure. Du'aa'ii tamiin xumure? Qul a'uudhu birabbinnaas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil khannaas allazii yuwaswisu fi suduuri naas min aljinnati wannaas. Je'i yaa Muhammad, Rabbii Rabbitti maganfadhe ji'i. Isa namatti waswaasurraa, shayxaanarraa, ka qalbii namaa keessa olii gad deemee nama waraanu, nama achitti shayxaanarraa maganfatuun sunis du'aayi. Shayxaana kanarraa sitti magan jechuun sunis du'aayi. Akkana jechuun Qur'aanni du'aayiin eegalameet du'aayiidhaan xumurame jechuudha. Jabeenya du'aayiin islaamummaa keessa qabdu ibsuudhaaf kun qoftiin gahaadha jechuudha. Du'aa jechuun ibaadaadha. Gama biraatiin du'aayiin, addu'aa'u silaahul mu'miniin jedhan ulamaa'iin. Du'aayiin meeshaa waraanaa ta nama Rabbitti amaneeti. Namni Rabbitti amane meeshaan gurguddaan saaruukni wayi hin dhawan, baazuqaan, madaafni, wanni gurgud lola keessatti lolli namni islaamaa wanni loluun meeshaan lolaa jabduun isaa du'aayiidha. Gama biraatiin ammas osoo meeshaa lolaa qofa hin ta'in meeshaa nagayaatiisi du'aayiin. Du'aayiin shifaa'ul quluub, wallaantuu qalbiidhaati. Du'aayiin min anfa'il adwiya, dawaa ilmi namaa fitti godhu nama godhurraa ka irra nama fayyadu, ka osoo sin madeessine, osoo sin miine, baasii takka illee itti hin baafne si wallaanu jechuudha. Gama biraatiin ammas ulamaan islaamaa akka jedhan, du'aayii jechuun addu'aa'u aduwwul balaa'i, adawwii balaati jedhan. Balaa nama dhuftu hunda, ta miskiinummaa, ta wal dhabaa, ta waa dhabaa, ta rakkoo, ta fayya dhabaa, ta dhukkubsachuu, wanni balaa cufa adawwiin isiidhaa, nyaapni isiidhaa du'aa'iidha jedhan. Duuba eega akkana taate, wanni du'aa'ii irra caalu ni jirti? Yaa nama cinqate, yaa nama miidhame, yaa nama deeyniin mugootni qabeenyi namaa horiin namaa irra jiru, yaa dhukkubsataa, yaa nama jijjiirama barbaadu, micciirama osoo hin ta'in nama jijjiirama barbaadu, nama rizqii gaarii barbaadu, nama horii barbaadu, nama jaartii gaarii barbaadu yookaan jaarsa gaarii barbaadu yookaan ilmaan gaggaarii barbaadu yookaan haara galfii qalbii namni barbaadu, du'aa'ii achi meeshaan inni Rabbi irraa waa fudhatuun hin hafne jechuudha. Kootu gaa, eega du'aa'iin akkana jabduu taate, namni du'aa'ii dadhabe hoo? Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessa waan jee, a'jazu nnaas man a'jaza min addu'aa wa abkhalu nnaas man bakhila bissalaam. Hadiisa sahih keessatti Nabiin sallallahu alayhi wasallam, irra dadhabaan namaa nama du'aa'ii dadhabe. Irra dooyni namaa nama salaamtaan nama doynoye. Salaamu aleykum namaan jechuu. Assalaamu aleykum jechummaan kun ooltee bulteen islaamni waliin jirutu mataan siidhaa du'aayiidha. Akkitti du'aayii nagayni sirratti haa jiraatu. Assalaamu aleykum jechuun nagayni isin irratti haa jiraatu. Warahmatullaahi, rahmanni Rabbii, rifannoonni Rabbii, gara laafintiin Rabbii, wabarakaatu, kheyriin hedduun, Kheyriin Rabbii hundi si bira haa jiraattu jechuudha. Kun mataan isaa du'aa'iidha jechuudha. Laalaa, wanni ibaadaa keessaa ibaadaan du'aa'iin keessa hin jirre hin jirtu. Salaanni imma salaata jechuun matummaan isaatu du'aa'i. Salaatu wa du'aa. Dhaabbattu du'aa'ii kadhatta, jilba qabattu du'aa'ii kadhatta, sujuuddu du'aa'ii kadhatta, tashuuda keessatti du'aa'ii kadhatta. Faatihaa hogguu qaraatu faatihaan mataan siidhaa ihdina siraaxa almustaqiim, karaa diriiraa irra yaa Rabbi nu kaayi jechuun sun du'aa'iidha. Kanaaf ibaada wanni ja'an guutuun siidhaa du'aa'ii ba du'aa'ii jechuudha. Du'aa'umaani dhumti wanni ibaadaa ja'an salaata irraa eegalii jechuudha. Kanaaf irra dadhabaan namaa nama du'aa'ii dadhabee ja'an. Akkana jechuun du'aa'iin akkaan barbaachiftuudha. Wanni du'aa'ii irra barbaachisaa hin jirtu jechuudha. Hoggaa akkana jennu, amma baatiin amma keessa jirru tun baatii Ramadaanaati. Baatii soomanaati. Waa'ee baatii soomanaa aayanni qur'aana qur'aanni soomana dubbatu, aayanni soomanaa hogguu xumurame katti aanu, yaa ayyuha alladhiina aamanu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum, aayata kana ooftee gama boodaatti, wa izaa sa'alaka cibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aan. Gabroottan kiyya, waa'ee soomanaa dubbatee soomanatti aansee, gabroottan kiyya waa'ee kiyyarraa yoo si gaafatan, ani isinitti dhiyoodha jiini, du'aa'ii nama na kadhatee nin qeebalaaf jiini. Kun wanni si agarsiisu, soomana dubbatee soomanatti du'aa'ii aansuun, yaa maasha Allah, wallaahi dubbii tana gallaani. Baatiin Ramadaanaa baatii du'aa'iiti jechuudha. Baatii keessa Rabbi kadhatanii jechuudha. Amma soomana keessa wanni barbaadamu Leeylatul Qadrii mi? Leeylatul Qadrii yoon argadhe maaliin godhaa jennaan, Aayishaan, Allahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu anni, yaa Rabbi ati arjaadha, ati irra namaa dabarta, yaa Rabbii kiyya irra naa dabri ji'i kadhadhuu jedha Aayishaan. Baatii tana keessatti wanni akkaan barbaachisu, sadaqaa olitti, salaataa olitti, soomanaa olitti, wanni akkaan barbaachisu du'aa'iidha jechuudha. Yaa nama baatii tana keessa du'aa'ii irraa hongawe, yaa nama dhukkubsate, Rabbii kee kadhadhu baatii tana keessa. Yaa nama rizqiin harkisaa qallate, Rabbii kee kadhadhu baatii tana keessa. Yaa nama harka adawwiitti hidhamee hidhaa jiru, baatii tana keessa Rabbi kadhadhu. Rakkuma addunyaa tanarra jirtu hunda keessa namni jiru, baatiin inni Rabbi kadhatu baatii tana keessa jechuudha. Akkana jechuun beeki, nama rakkate qofaan Rabbi kadhate jechuu kiyyaa miti. Namni hundi du'aa'itti haajamaadha. Hiyyeessi du'aa'itti haajamaadha. Dureessi du'aa'itti haajamaadha. Hiyyeessi yaa Rabbi iyyuma tanarraa na baasi jee kadhata. Dureessi yaa Rabbi bira na tursiisi, na bira tursiisi, nagayaan ni'imaa tana keessa na jiraachisi. Akkaan irraan gaafatamnetti yaa Rabbi nama duniyaa tanattis qananii akhirattis qanani'u na taasisi jee kadhata. Xiqqaan irraan duroomu, guddaan irraan duroomu, dhukkubsataan irraan duroomu, fayyaan irraan duroomu, ka harka namaa jiru irraan duroomu. Nam tokko du'aa irraa duroomuu hin danda'u jechuudha. Du'aa jechuun, du'aa'iin waan namni tokkolleen irraan duroomne, ka qabsoorra jiru, ka ala jiru, ka biyya keessa jiru, ka mana jiru, ka ala jiru, dhiirti, dubartiin, xiqqaan, guddaan, namni tokkolleen du'aa'ii irraa duroomuu hin danda'u jechuudha. Baatii tana keessatti hongoon duraa, namni baatii tana keessatti hongawe nama du'aa'iin godhatin, ka du'aa'ii irraa Rabbi afaan qabe jechuudha. Rabbiin ayata san laala, ayata soomana dubbatee soomanatti du'aa'ii aansee dubbate. Akkuma Qur'aanni du'aa'iin eegaleet du'aa'iin xumuramee, du'aa'iin eegalamee du'aa'iin xumuramee jenne sanitti, soomanninis soomana Rabbiin hogguu dubbatu du'aa'ii itti aansee dubbate. Du'aa'ii fi soomanni addaan hin bahan, walitti hidhaadha jechuudha. Soomannaan Rabbi kadhatte. Rabbi kadhachuu qabda gizee hunda. Ammas, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني, yoggaa inni na kadhate niin awwaadhaaf kajee Rabbiin Quraana keessatti dubbate. Hadiisa keessatti immas Nabiin alayhi salaatu wassalaam waan jee, namni du'aayii godhate Rabbiin waa sadirraa takka yoo godheef malee hin taane jee. Sadeen tami? Immaa an yucajjila lahu da'watahu, yookaan wahuma inni kadhate san argachuu. Yaa Rabbi miliyoona miliyoona naa kanne hojii, miliyoonuma san argachuu. Yaa Rabbi biliyoona naa kanne hojii, biliyoonuma san argachuu jechuudha. Wa immaa an yaddakhira lahu fil aakhira, yookaan waan inni kadhate san aakiratti Rabbiin isaaf ol kaayuu. Ta aakiratti isaaf ol kaayu tana amma laaftu fakkaatti. Gaafa namni rakkatu, gaafa cinqiidhaa, hundi namaa du'aayii isaa ta asi kadhatee aakiratti arkatu, yaa Rabbi maaliif waan hin kadhadhe hunda asuma naan galchinii jee sheenawa jee gabrichi hundinuu guyyaa qiyaamaa. Irra jabduun waan amma kadhatte san argachuurra, mana hin qabdu haa jennu fakkeenyaaf, yaa Rabbi mana naa kanni, yaa Rabbi mana naa kanni jettee kadhachuurra, kadhaan teetun ajrii guyyaa qiyaamaa galatatti argachuutu Rabbi biratti irra guddoodha. Namni hundi waan hin kadhadhe hunda yaa Rabbi maa asuma naan galchin jee guyyaa sun sheenawa. Lama sadaffaan, o wa immaa an yadfa'a anhu min assuu'i mithlahu, takka balaa isatti as deemtu takka ta waan akka inni kadhate sanii wajjin wal gittu, wal madaaltu, Rabbi irraa deebisuu. Ati amma fakkeenyaaf dalaga kadhatte haa jennu. Yaa Rabbi dalagaa naa kanni. Yaa Rabbi dalagaa naa kenni jettee dalagaa kadhatte. Kadhaan teetu waa sadirraa takka taate takkaa dalagaa san arkachuu. Yookaan waan kadhatte kana ajrii guyyaa qiyaamaa cufaa'uu yaa Rabbi maa kanaan naan galchin je'ee si sheeneessu akhiratti argachuu yookaan hoo balaa hamtuu takka tasitti as deemtu dhukkubsata haa taatu balaa gaddaafaa makiinaa haa taatu rakkoolee adda addaa tasi mudattu Rabbiin sababa du'aayii tanaatiin sirraa deebisuu. Yaa gabricha Rabbii, maal sheenaa qaba? Namni kadhatee sadeen kanarraa tokko horkate, waan kadhatte san argattuus, yoo aakhira galata argattees, yoo balaa sirraa deebistees, hoggu takkallee ati wannummaan sitti irruudhaatu hin jirtu jechuudha. Ulaagaa ulaagaa hadiisa biraatti immoo waan jee maa min ahadin yadcuu biducaa'in illaa ataahu Allaahu maa sa'al ow kaffa anhu min suu'in mislahu. Namni du'aa'ii takka kadhatee waan kadhate san yookaa argatee yookaa Rabbiin balaa irraa deebisuun malee hin taane. Maa lam yad'u bi'ithmin, yoo kadhummaan isaa sun waan dilii hin ta'in. Ow qaxiicati rahimin, takkaa rahima muruu waan hin ta'in. Yaa Rabbi anaa fi warra keenya kan addaan nu baasi, yaa Rabbi anaa fi haadha mana kiyyaa addaan nu baasi, yaa Rabbi anaa fi saahiba kiyya kan addaan nu baasi jettee yoo kadhatte. Yaa Rabbi horii isaa kana isarraa fuudhii naa kenni. Namni tokko tokko amma Rabbi kadhachuu dhiiseeti magaalaa tanatti immoo maal faa dhageenya. Warra taa'ee የኡሰዴ ገንዘብ ወደኛ የአለሙዲን ገንዘብ ወደኛ yaa Rabbi maallaqa Alamuddiinis garuma keenya maallaqa Oosadeetis garuma keenya nama maallaqa qabu laalanii kanuma isaa kanarraa nuu kenne warra jiru jira. Rabbii isaa kennee jira, ati maa Rabbiin kadhannee kanamaa kadhatta? Gaafa san du'aayin ta'e firshi waa takka hin qeebalamtu jechuudha. Maaliif jennaan irraa fuudhii naa kenni jettee kadhatte jechuudha. Irraa darbii irra na darbii jettee yoo kadhatte. Irraa fuudhii yaa Rabbi naa kenni jettee yoo kadhatte. Isa kasaarsisi yaa Rabbi na tujjaarumsi jettee yoo kadhatte. Gaafa san du'aayin ta'e hin qeebalamtu jechuudha. Saniin alatti martabaalee sadeen reefu keenya sanirraa du'aayin ati kadhatte takka illee hin baatu jechuudha. Gaafa sii kennus Rabbiin, gaafa ol sii kaayus, gaafa balaan sirraa deebisuus isaatu xikmaa godhuuf qaba. Rabbiin hogguu sii kennuus xikmaan malee siif hin kennu. Yoggaa si dhoorkuus xikmaan malee waan ati kadhatte san sin dhoorku. Filannoo ati filatturra filannoo Rabbiin kee kasi uume sii filuutu irra caala. Maaliif jennaan gaafa garii garii wanni ati jaalattu hamtuu si taate, wanni ati immoo jibbitu gaarii sii ta'uu mala. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbatee فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Waan takka takka ta isin jibbitanii jira tan Rabbiin waan san keessatti khayrii gurguddoo sii godhuu jee dubbate jechuudha. Kanaaf yaa gabroota Rabbii, baatii tana keessatti hoongawaan nama du'aayii hoongawe, baatii tana keessatti kasaaramaan nama du'aayii kasaare. Eega du'aayiin akkana jabduu taate, eega du'aayiin du'aa wajjin wal qixa taate, jabeenya keessatti wanni isiirra jabduu eegan jiraatin, kottaa yeroo du'aayiin namarraa qeebalamtu, bakkatti du'aayiin namarraa qeebalamtu, akkatti du'aayiin namarraa qeebalamtu, aadaaba yookaan iccitii du'aayii yookaan seera du'aayii yookaan waan du'aayii namarraa qeebalamuu dhoorgu haga tokko isin haa ibsu. Yeroo du'aayiin akkaan qeebalamtu keessaa du'aayiin yeruma hundaa'u Rabbiin kadhannaan siif qeebala. Garuu yeroo du'aayiin irra qeebalamtuu jira. Yeroo wajji wal qabatee. Bootaa du'aayiin itti qeebalamtuu jira. Irra qeebalamtuu jira bootaa wajji wal qabatee. Fakkeenyaaf bootaa hoggaa jennu yeroo hajjii fa'aa, hoggaa hajjii yeroo jamaraa darbatan, akkasuma ammas Kaabaa keessa yookaan Hijri Ismaa'il keessa hogguu seenan, akkasuma ammas Safaarra hogguu dhaabbatan, Mash'arul Haraam bira hogguu dhaabbatan, akkasuma ammas Multazama bakka Hajarul Aswad san hoggaa dhaabbatan, bootaaleen du'aayiidhaan kopxeeffamte ta du'aayiin akkaan itti qeebalamtu ni jira bootaaleen jechuudha. Warra hajjiin dhaqee Rabbi hajjii isin haa geessu, ka dhaqillee Rabbitti isin haa deddeebisu. Akkasuma ammas yeroo du'aayiin akkaan namarraa bakka waan biratti du'aayiin namarraa qeebalamtuu jira. Mallattoolee laallattee ayyaana jechuudha. Ayyaana laallattee du'aa itti godhattuu jira. Fakkeenyaaf Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaarii keessatti إذا سمعتم صياح الديك فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا. Hoggaa lukkuun iyyite Rabbi kadhadhaa, yeroo san lukkuun maleeykaadha agartii jee. Yeroo sun amma ka du'aayii sirraa qeebalu, sirraa fuudhu, ka ol dabarsuu jira jechuu. Bakka amma iddoo du'aayiin bira qeebalamtu jechuu. Kunilleen akkasuma halkanii fi guyyaarraa yeroo du'aayiin akkaan qeebalamtu, halkan qeebalamti du'aayiin. Keessaa'u ثلث الليل الأخير. Halkan kana bakka sadi baafnee harka tokko karraa boodaa, fakkeenyaaf halkan sa'a 12 yoo jenne sa'a sadeen xumuraa jechuudha. Hadiisa sahih keessa maal jechuu jira? Rabbiin Halkanuu gad bu'eeti gara samii duniyaa gad bu'ee eenyu mee namni na kadhatu kaniin waa inni na kadhate kannuuf eenyu ka araarama na gaafatu kaniin araaramuuf ja'a jechuu. Kanaaf yeroon akkaan du'aa'iin namarraa qeebalamtu guyyaarra halkan jechuu. Namni halkan jilbiibbatee du'aa'ii godhate namni halkan dhaabbatee du'aa'ii godhate milkaawee hin gaafatinii jechuu. Akkasuma ammas salaata fardii duubaanii du'aa'iin hedduu namarraa qeebalamti. Kulli salaata fardii duubaan wakaassatan keessaa'u salaata subii booda namni subii salaatee taa'ee osoo masgiidaan bahin achi taa'ee rabbi kadhate bakka du'aa'iin akkaan itti qeebalamtu yeroon du'aa'iin akkaan itti qeebalamtu yeroo sani jechuudha. Akkasuma ammas yeroo azaana dhageessu azaanatti hoggaa jiran azaanaa fi qaamaa jidduutti akkasuma ammas yeroo rooba jiru Hoggaa roobni dhab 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 jiru san yoo rabbi kadhatte. Kana hunda hadiisaa itti jira. Yeroo sujuuda jirtu. Salaatuma keessaa yeroo du'aa'iin akkaan qeebalamtu. Yeroo sujuuda jirtu. Faqaminun an yustajaaba lahu. Du'aa'iin sujuuda keessaa qeebalamuun haqiiqa jee kan nabiin dubbate jechuudha. Guyyaalee keessaayis guyyaan du'aa'iin akkaan namaa qeebalamtu guyyaa juma'aati. Keessaa'u yeroo khuxba jiran yeroo asrii booda. Yeroo salaata jiran salaata jummaadhaa yerooleen kun yeroolee barbareen tuqamee dubbatame jechuudha akka nama nyaata barbareen tuqatee nyaatu yeroo akkaan barbaachisu jechuudha yeroolee du'aa'iin namarraa qeebalamtu akkasuma ammas qabsoo keessatti yeroo lolaa lola keessatti yeroo rakkoo hogguu qalbiin teetu waa takkarraa rabbi malee cette jechuudha akkasuma du'aa'ii nama biyya jiruurra du'aa'ii nama imaltuu jiruuturra qeebalama. Akkasuma ammas namoota du'aa'iin irraa qeebalamtu gulaalle du'aa'ii haadha abbaan ilmoo kadhatan takkaahuu du'aa'ii ilmi gaariin haadhaa abbaa kadhatu. Sunillee oo waladin saalixin yadcuu lahu duniyaa tanarratti waan eega du'anii namarraa hafu keessaa ilma gaarii haadhaa abbaaf du'aa'ii kadhatu. Yaa nama haadha abbaan isaa biraa du'an, yaa nama haadha abbaan isaa gama fuula Rabbii deeman, hoggu takka illee yeroo harka ol qabdee Rabbii kee kadhattu haadha abbaa kee hin irraanfatin. Ulamaan Islaamaa akka jedhan Rabbiin waa hedduu walitti hidhee waliin dubbate ta addaan hin baane. Fakkeenyaaf wa aqiimu salaata wa aatu zakaata salaataa fi zakaa walii hidhee waliin dubbata. Salaata sagadee zakaan kennadhuun hin taatu. Zakaa kennadhee hin salaatuun hin taatu. Jarri kun waliin malee hin qeebalaman. Axiicu Allaha wa axiicu Rasuul. Qaalii Rabbiitii fi qaalii ergamaa isaa godhaa jee waliin dubbata. Qaalii Rabbii niin godha, ka Rasuulaan godhuun hin taatu. Addaan hin bahan jarri kun. Akkasuma ammas, Anishkur lii waliwaalidayka ilayya almasiir. Na galatoonfadhu, haadha abbaa keetillee galatoonfadhu, na bira deebitaayii jee. Qaalii Rabbii gootee qaalii haadha abbaa keetii diduun hin taatu. Rabbi galatoonfattee haadha abbaa kee galatoonfachuu diduun hin taatu. Inumaa ulamaan Islaamaa waan jaan bakka tanatti Rabbiif guyyatti hoggu shan salaannaa haadha abbaa keenyaafis guyyatti hoggu 5 du'aa'ii godhachuun barbaachisaadha jedhan ulamaa'iin asirraa fiqii aayata kanarraa hukmii kanarraa fuudhanii jechuudha. Akkasuma ammas du'aa'ii obboleessi obboleessaaf fagootti osoo inni bira hin jirre duuba kadhatu du'aa'ii qulqulli jechuudha. Ta biraa ammas du'aa'ii oguu musiibaan nama buute rabbi kadhatan abbaan manaa yoo sirraa du'e haati manaa yoo sirraa duute ilmi kee yoo sirraa du'e yoo qaama keetirraa bakki takka sirraa irratti horii kee yoo kasaarte yoo kasaaraan takka si dhufte Namni musiibaan takka itti buutee Allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minhaa.